Waan ajaa'ibaa zamana koronaa keessaa waan na ajaa'ibsiise kaniin yeroo ammaan tana sirritti naaf galee, namni baratee fi namni hin baranne yeroo hundaa'u wal qixaa miti. Rabbii birattis, nama birattis. Zamana koronaan dhufe kana keessatti addunyaan bakka lamatti adda baati. Tokko hagattaa'ee dawaa dhukkuba kanaaf barbaaduutu argame. Cinaan irra guddaan, harki guddaan immoo taa'aniituma warri waa beeku, warri waa barate sun mee maal ja'an, maalirra gahan, dawaa nuuf harkanii jirani ja'aniituma dawaa eeggachuudha mudanne obboleeyyan kiyya. Arra silaa namni hundinuu baratee jiraate, namni hundinuu gama dawaa waan kanaa, sababni dawaan gaa Rabbii bira jira beekamaadha. Sababaaf immoo ilmi namaa waa ni tattaaffata. Rabbumaatu irrallee nama geessa. Kanaaf silaa arraan tana namni hundinuu irra tattaaffatee waan takka irra gahuun ni dandahama. Garuu immoo namni bakka lamatti adda bahe. Nama dawaa barbaaduu fi ka warra dawaa barbaadu kanarraa dawaa eeggatu jechuudha. Tanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkana jedhee jechuudha. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Sabu akkamitti wal qixxaatan? Isaanowwan waa beekanii fi waa hin beeyne akkamiin wal qixxaatanii ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'ala? Abadan wal hin qixxaatanii jechuudha. Koronaanis kana nu barsiisuuf dhufe. Namni arraan tana barumsa hundaa'uu qabu seefii bakka lachuutu ni qaraati. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, barnoota keenya irratti namuu xiyyeeffachuudha qaba. Namni waa baratee fi namni waan baranne abadan tokko ta'uu hin danda'u. Koronaan yeroo garii khayriif Rabbi biraa subhaanahu wa ta'ala dhufe. Silaa Ramadaana as deemu kana musalsala filma hedduutu dalagamee waan yeroo teenya nurraa gubuutu hedduutu as deema ture. San hundaa'uu ni dhaabe. Mana farshoo, mana zinaa hundaa'uu nurraa cufe. San qofa osoo hin taane waan kubbaa jennee jala teenya yeroo teenya gubnullee san hundaa'uu ni cufe. Tanaafuu mee hoggu takka gaappii hafuurallee baafadhaa, Rabbi keessanitti deebii akka waan nuun jiruuti Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Gama Rabbii haa deebinu. Khayrii irratti waan balaa dhufte hundaa'uu namni muuminaa khayritti jijjiiruu danda'a. Yeroo teenyatti haa fayyadamnu. Bakka jirrutti waan dandeenye irratti barumsa irratti haa xiyyeeffannu isiniin jaa. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.